Qaaliiwwan waliif uumamte bareedduu miidhagaa namaa lameen diinirra guddatte kan wal giitu isiinuma urgoytuun urgaawaadhaafiin kun seeraan taane diigama wal fuutan walumaan toltaan ustaaz Anasiif Maryamaan urgoytuun urgaawaadhaafiin kun seeraan taane diigama wal fuutan walumaan toltaan ustaaz Anasiif Maryamaan. Qaaliiwwan waliif uumamte bareedduu miidhagaa namaa lameen diinirra guddate kan wal giitu isiinuma urgoytuun urgaawaadhaafiin kun seeraan taane diigama wal fuutan walumaan toltaan ustaaz Anasiif Maryamaan urgoytuun urgaawaadhaafiin kun seeraan taane diigama wal fuutan walumaan toltaan ustaaz Anasiif Maryamaan. Alhamdulillahi jecha faarutan teetiin eegaleen rabbi koo mootii dandayaa gaarii faaruudha si maleen kennaa teetiitu dachaadha hin dhumtu yoon himaa ooleen amantii hundarra caaltu tan humaa ittiin madaaleen amantii adabaan guutuu diinal islaam siinii helleen diimsa keenya nu barsiifteen fuudhannee nu sittiin bulleen lazzaa yoomiyyuun kuufamneen harkannee sumaan nu fileen arras gaa'ila diin keenya hirmaannee dhufnee dabaalleen arras gaa'ila diin keenya hirmaannee dhufnee dabaalleen jiruu gammachuu dasdasiin hayaata yoomuun kuufamne gammachuu sheenaa fi gabbiin tan sodaa fi shakkiin qabneen bultii diiniin gad dhaabbachuu wanti madaalu waan hafneen baga qindoytan sin lamaan gaa'ila keessan hirmaanneen horaadhaa wajjin nu bulaa jechuudhaa fagoodhaa dhufneen arra ciidha bareechinaa qindii teenya waliif finneen arra ciidha bareechinaa qindii teenya waliif finneen. Qaaliiwwan waliif uumamte bareedduu miidhagaa namaa lameen diinirra guddate kan wal giitu isiinuma urgoytuun urgaawaadhaafiin kun seeraan taane diigama wal fuutan walumaan toltaan ustaaz Anasiif Maryamaan urgoytuun urgaawaadhaafiin kun seeraan taane diigama wal fuutan walumaan toltaan ustaaz Anasiif Maryamaan. Qabsoo jabduudha moohattaan waraana owwaa jaalala kan jabaa fi laafaan beeneen kan jennee beekaaf wallaalaa ibiddi isaa barbadaa kan si oofu karaa balaa hayyuu meeqa jalaa dhoyseen daandii khasaaraa saaxilaa seera rabbii wallaalchisee hongoysee dhiiraa fi dhalaa na ajaa'ibuun baddinaa kan dhandhame beekalaalaa namni haalaaliin fiilateen wallaahi dhugaan aaqilaa baga wal argattan jennee tanaaf nus isin dabaallaa baga wal argattan jennee tanaaf nus isin dabaallaa ammarraa ka'uun eegaltan jiru halaal dhandhamachuu amma booda hin arkitan halaala waliif dheebochuu tana booda waliif halaal taatan ammarraa sillachuu girdoon kaatee rabbiin feenaan tan turtan kalee sodaachuu qaama tokko nuuf taataniin kan jiru waliif dagalchuu warra waan bades hubatee wajjumaan taa'ee muduchuu san tahuu beekatti fufaa hayaata mimijjeeffachuu san tahuu beekatti fufaa hayaata mimijjeeffachuu. Qaaliiwwan waliif uumamte bareedduu miidhagaa namaa lameen diinirra guddate kan wal giitu isiinuma urgoytuun urgaawaadhaafiin kun seeraan taane diigama wal fuutan walumaan toltaan ustaaz Anasiif Maryamaan urgoytuun urgaawaadhaafiin kun seeraan taane diigama Wal fuutan walumaan toltan Ustaaz Anasiif Maryamaan. Misirrootiin teenya lamaan amaanaa bultii eeggadha. Waan deemsaa keeysan sakaalu wal shakkii akkaan eeggadha. Yaada keeysan wal garsiisa karoora wal garsiifadha. Wal kabajaa wajjin deema wal tuffii akkaan lagadha. Bultiin ulfina haajamteen gargar dhiibachuun summiidha. Hanqoo waalii wal sattara maqaa gaarii wal dubbadha. Gaafa san bultiin asheetti yoo as dhaqqabdan kaayyoodha. Hanqoo waalii wal sattara maqaa gaarii wal dubbadha. Hayaanni akkattiin ta'u ni jijjiiramti yerooni. Wal qabaadhaa isin hoggu yoo dhufes qabeenyaa dhabni. Biftiinis waa bakkan teessu hundaa'uu beekuu qabdanii. Wal dhabuunis ni argamti osuma wal jaallatanii. Isin wal hubachaa deema furadhaa gaaf wal dhabdanii. Qaama sadaffaa yaamina mushkila bultii teessanii. Hundirraa laalaa goolabaa dhugaa walii dubbachuuni. Wal qabachuu caalchifadha osoo waan fedhes taatanii. Qaaliiwwan waliif uumamte bareedduu miidhagaa namaa. Lameen diinirra guddate kan wal giitu isinuma. Urgoytuun urgaawaadhaafi kun seeraan taane diigama. Wal fuutan walumaan toltan Ustaaz Anasiif Maryamaan. Urgoytuun urgaawaadhaafi kun seeraan taane diigama. Wal fuutan walumaan toltan Ustaaz Anasiif Maryamaan. Hogganaan guddaan laalsiheen kan bultii tana sossoosu qaawaa argame qadaadeen kan formii gattaa'ee baasu. Yaa Ustaaz Anas Muhammad dirqama amaanaatii sun garaa laaftee fi niitiitiin Maryamaa ifitti aansuun. Koflii fi wajjin taphadhu irraa ofi waan yaachisu badii balleessinaan gorsiin wallaalaan isii barsiisu. Jecha gaariitti dubbadhu kan qalbii isii wayyeessu isin siif qabeenya keetti hin qabdu isii yaachisu. Isin siif qabeenya keetti hin qabdu isii yaachisu. Atis qaaceelii fi ukhtiin yeroof kenniif waa hundarraa dhaamsa isaa irraa dhagahiin hin dabrin daangaa bira. Maryamaa Ahmad nu taheef jaartii jabeessitu har'a amma booda ta'uu qabda abbaa manaa keef waziira. Tan hojii hunda gargaartu tan yaaddoo ooftu fuularra ilmaan kee guddisa tolchi isaanis ja'i abshira. Mooraalii isatti godhuun sossoosii gama fuuldura dubartii jabduutu sanii tan dur dhageenye seenarra. Dubartii jabduutu sanii tan dur dhageenye seenarra. Qaaliiwwan waliif uumamte bareedduu miidhagaa namaa. Lameen diinirra guddatte kan wal giitu isinuma. Urgoytuun urgaawaadhaafi kun seeraan taane diigama. Wal fuutan walumaan toltan Ustaaz Anasiif Maryamaan. Urgoytuun urgaawaadhaafi kun seeraan taane diigama. Wal fuutan walumaan toltan Ustaaz Anasiif Maryamaan. Qaaliiwwan waliif uumamte bareedduu miidhagaa namaa. Lameen diinirra guddate kan wal giitu isinuma. Urgoytuun urgaawaadhaafi kun seeraan taane diigama. Wal fuutan walumaan toltan Ustaaz Anasiif Maryamaan. Urgoytuun urgaawaadhaafi kun seeraan taane diigama. Wal fuutan walumaan toltan Ustaaz Anasiif Maryamaan.